kijiba namtichoon kun jedha gizee meeqa na dhungate boqoo kiyya keessa maa kijiba inde gizee meeqa boqoo keessa na dhungate dha bara Mubarak gizee meeqa boqoo keessa na dhungate walla viidiyoo qabaani ka waraabadheen qaba inde maa kijiba namichoon kun suuraa kaasan jalande amma suuraa kee maxxansuuf danda'a wallahi Mubarak suuraa san maxxansitee jenna dhageeffat suuraa san maxxansite taanaa Mubarak suuraa san ol baafte taanaa Mubarak ila anaafsi jadduu jechuudha social media kun torbaan tokko miti yaa tokko ajanda nu godhatu abjuun koraawwate milkiin koosin tolee dhahaan darbatames nan kaasne mogolee suuraa kaasan jalande amma suuraa kee maxxansuuf danda'a wallahi Mubarak suuraa san maxxansitee jenna dhageeffat suuraa san maxxansite taanaa Mubarak suuraa san ol baafte taanaa Mubarak ila anaafsi jadduu jechuudha social media kun torbaan tokko miti yaa tokko ajanda nu godhatu suuraa sun bahe tana akkam jedha nama kanaati miti nama baasu miti yoo baasu barbaadde ofuma keedachitti baasi malee amma naasaa qaba waan as akkanaa sadarkaa ta'uu barbaadu waa tokko sitti maa na jaalatta suuraa kiyya kaasi keessan na dawwali keessan dhumti dubbi indista waan jettan guutuu indista iftu keessan haasofnaan sin jedhe bakka erga keessan haasofne hin fixanna keessan hin kaasa suuraa hin kaasa garuu waan amma jette kana waan waadaa asirratti nagalte kana guutuu keessan akka waan tokko nan gaane waan tokko akka nan kaane jedhu iftu kan kijiban qabli torbee tokko naa kenni yaha torbee tokkoon booddee dubban nama hundeeyyu idona gudi jira na humbe okay keessan sibil bila atis jechuudha jecha haasawa sanii suuraa dheengadda ergame sani hin maxxansa yookaan isa maxxansi kaasi jechuun sirra hin jiru dhageette ijoollee na jaajiltan nama bashannansiiftu wallahi kiu jechuun amma gaariidha maal kiu jechuudha aarii keessa buute malee iftuuni dhugaadha walii gallee turre wal fuunaa maal jennee waadaa walii galleerra kan waadaa dhiige immoo isiidha tattee tokko akka buufaatti maratee footoo ka'ee na bira jira ani immoo nama biraatiin naasee ergan tana Mubarak par accounting keessa harka jira bar simatti seeni malee accounting keessa harka jira simatu cabsee seeni baasee suuraa san malee namni na bira hin jiru bar kasii ergin jiru bar accounting si harka jira waan ta'e accounting seensee baasaa jettee tu Allah asiin naqalta malee waan nama gadi hin baasu waan namni jaallatee itti galee la Frankie miti wantichi Frankie miti ganala maaliif namni Frankie jira beektaa Mubarak dhagaye tokkoffaa qoosaan asirratti qoosuu waan qoosaa waan tokko hin jedhame waan kanaatiif Frankie itti fakkaata bara ummanni keenya hin amanu ba namanu ba simfuudha kalas simfuudha iftuu waadaa gaafa duraan agalte waadaa wal kaisiifne san waa hundayyuu haati warra teetis hin beeyti isii wajjinis haasofnee jirra isiinis waadaa walii gallee jirra waa waliin jenne qabna anaaf isiilleni ansi jaaladhee jira naan jette itti heerumi naan jette waadaa walii seenne gaafa achii deemnu jechuudha anaaf isin jechuudha waadaa sani waadaa haati mana keetiitiyyuu naa galte atillee naa galte ati situ diige naan jetta garuu waadaa kana situ diige waan ta'eefi sigaleera kanaammoo waadaa sanarra deebitee naa galu guyyaa tokkollee taatu ni kaasini dadhaa abshir guyyaan tokko kamaalire jechuun taatullee chukooti jedhamati eenyu caalas jaalladhan ture
Amma maal Garuu waan uumame sanan beektaa diyyoo. ani barka garaana nyaate jettuudhaan bar atama waan ati hin beekne anaafaati warra keetii icciitii addaa qabna barna. Wal jaalannee walii gallee iftuu konaaf taata bakka ati nama gaariidha. Si galee akka mubeen nama biraa nu jalaa hin fuune akka mubeen nama biraatitti nu fuune akka jaartii biraa nurratti nu fuune jennee anaaf isin walii gallee jechuudha bar waadaa guddaa walii seenne bara anaaf isin. Ani ko bucuusi amma bucuusi rakkoo innarra ga'e naan aarii wal qabatee xiqqoo si naarse jira malee akka itti si qajeelchu nan beeka akka itti dubbii keetiif dubbii koo fixuu nan beeka. Kan salphaadha wallaahi. Abshir miira keessan qalin bakka. Jeega akkas ta'e atillee ka suura sanii ruma naa tarta sanillee keessumaan fixanna bakka. Maaki jiba namtichoon kun jedha gizee meeqana dhungate boqoo kiyya keessa. Maaki jiba inde gizee meeqa boqoo keessa dhungate dha. Mubarak gizee meeqa boqoo keessa dhungate. Wallaa viidiyoo qabaani ka waraabadden qaba. Inde maaki jiba namichoon kun gizee meeqa boqoo kiyya keessa dhungate Mubarak. Takkaan dhunganne jedha. Takkaan dhunganne jaartiin teena ayyamte jedhee jaartii isaa bira na geesse jechuudha. Jaartii isaa bira teenne jaartiin isaa xibsii nu goote foon diiminna nu goote nyaata ajaa'ibaa kana nu hojjatte jechuudha. Jaartii haati mana isaa jechuudha. Haati mana isaa jechuudha. Wallee bakka jaa'iftuu jaaladhee jira ni fuudha jedhee jechuudha. Hicciitiidha amma kun jechuudha. Inni nu bira hin jirudha. Geeffadha hicciitii isinii baasa. Waraabadhaa barbaadan viidiyoo kana jechuudha. Isinitti hima geeffadha. Jaartiin Mubaarak jechuudha. Nyaata nu goote xibsii nu hojjatte nyaata ajaa'ibaa kana obboleettii tiyya borwa hinaafta hininaaf ta'ee sii ta'ee jira amalli keetis naa ta'ee jira bakka ati nama gaariidha Mubaarakitti heerumuu qabda ati nama akkanaati bakka Mubaarakis fuudhuu qaba naan jette jaarteen isaa jechuudha. Kunoo gaafadha an jirti micoon nagaa hin jirtu jechuudha. Nyaata nyaanne ofirraa shaa jennee fataa jennee buna nu danfifte akkasitti asliin quba qaba waan kana jechuudha. Asliin hin beeka waan kana. Asliin waan kan hin beek harka keessaa qaba jechuudha. Yote Mubarak musammaa tira fincaan keettu irra okeedha. Miknaatum xiraat yaalo ni gadam fuudha. Waan xiraat eegamu nyaatta. Eessatti deemani beeka? Bijeen agaluu bira dhaqee dhaqee viidiyoo asirratti ta'a nama biratti deemu jira. Akkasii wallahi. Fataa irra. Kun kaasun guyyaa takkitti akkatti gabbee argee beeynu. Guyyaa takkitti hoolaa hamba. Wallahi lazi hola nama yoo nyaatelle surre kene tudaane udaa surre wajjin mare jaatatti kene su margan Alamne kana maalati baljiso. bar Mubarak musamma nyaate udaane yoo geessenne surre masani mare jaatatti kene naba ay adabi bitu ne namit kali chegune ini waan qabne bakka qabne ningeenne karaa dheeraa koon qabu dakka gootummaa kiyya dhiirummaa kiyya waan qabeessan bakkaan ga'uun dirqama kooti